Shama harkafune daawwattoo ta YouTube isaa qixxeenuu jalatti argamtan hundi keessan nageenyi keenya kan kabajaaf kan jaalala bakka jirtanutti isin haa dhaqqabu jecha egaa akkuma beekamu torbeen kun torban gaddaatii fi torban wanna ija gurguddaa qabattee dhufteedha. Akkuma beekamu dhumaati Oromoo karrayyuudhaan wal qabatee haala suukkanneessaadhaan ajjeefaman wal falmee humna mootummaatii fi akkasumas illee abaa'oo gidduutti jiru waan tokko tokko isiniin ga'uudhaaf yaalaa inni dabalata akkuma beekamu dhimma amantaa irratti gidduu kana namichi amantaa musliimaa fi akkasumas nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gadi ba'ee afaan guuttatee arrabse garaagarummaa uummata Oromoo gidduu irratti uumuudhaaf jecha ajandaa bocame ta'uusaa hubatame. Namoonni hedduun amantaa garaagaraa hordofan amantaa musliimaa tuqamuun qabu jedhanii warri yaada kennan hedduun isaanii jiru. Gamanumaan isaan galateeffachaa akkasumas dhimma kanarratti abaa'oon ibsa baasuu isaa ilaalchisee waan tokko tokko dubbanna jechuudha. Egaan guutummaan guutuutti wanni jiru abaa'oon hamma ibsa baasutti namoonni dallansuu gudguddaa keessa seena namitti jiru. Gama kiyyaan allee ibsa sana baay'een eeggachaa ture. Sababni isaas achi keessatti namni kun yeroo amantii musliimaa arrabsuu dhimma awwaboo fi adda bilisummaa uummata Oromooti wal qabsiiseeti. Dhimma jawaarii wajjin wal qabsiiseeti kan inni achirratti dubbataa ture jechuudha. Yeroo kana keessatti abaa'oon immoo dhimmi kun isa wajjin akka quba waliin qabne dubbachuun isaa yeroo kan eeggatee fi galatoonfatamuu kan qabudha jechuudha. Namoonni hedduun keessatti hawaasni musliimaa ibsa kana kan baay'ee eegaa turee fi ibsi sun yeroo dhuma eegame sanatti ba'uun isaa waan namatti toludha jechuudha. Kanaaf ammoo uummanni akka inni tasgabbaa'u godheet jira. Inni kan bira amantaa biroo warri hordoftan amantaa ortodoksii haa ta'u pirootestaantii haa ta'u uummanni Oromoo hundi dhimmi kun dhimma kan kooti jettanii uummata musliimaa irra dhuftanii wantichu kana akka balaaleffataa turtan quba qabna jechuudha. Miidiyaa irrattis baatanii yaada keessan ibsataati jirtu. Kun guddaa isin galateeffachuu barbaanna. Uummanni Oromoo yeroo ammaa kana keessatti tokkummaa isa barbaachisa. Yeroo ammaa kana keessatti injifannoo gurguddaa qarqararra waan jirruuf yeroo kana keessatti qoodinsi tokko akkan hin uumamneef of eeggannoo guddaa taasifamuu qaba. Uummanni Oromoo amantaa ofii kabajee Oromummaa isaatii wajjiniin kan waliin deemaa jirudha. Egaa kun waan lammaffaa akkatti hin deebi'amneef barnoota guddaa akka nuu ta'uudha kan isiniif dhaamnu. Inni biraa ajjeechaa uummata karrayyuutiin wal qabatee uummanni karrayyuu abbootii gadaa kadir hawaasfaa dabalatee warri humni aangoon gadaa harka jiru namoonni hedduun gara 41 ol ajjeefamanii reeffa isaaniillee allaattiin ijasaanii babbaastee kan isiin nyaattee fi akkasumas bineensillee qaama isaanii walakkaa kan inni nyaateedha jechuudha. Kun hedduu kan nama gaddisiisuu fi takka jaarraa hamma kana keessatti takka dhageenyee kan hin beeknedha jechuudha wanti akka kana ta'uun isaa. Egaa akkuma beekamu silaallee torban kana keessa guyyaa lamman kana keessa gidduudhaan dhufanii dhimma amantiitiin uummata burjaajessan malee yeroo ammaa kana keessa silaa gocha kana uummanni hawaasni addunyaa guutuun akka balaaleffatu yookaan immoo waan kana sagalee akka ta'uuf silaa godhamuu danda'uudha qaba gidduudhaan dhimma amantaa fidanii ajandaan urkaa burjaajessanii jechuudha. Warri eenyummaan oromummaa isaanii hin gallee fi warri mataan isaanii waan tokko qofaa yaadu warri gidduu kanatti yeroo injifannoon uummanni oromoo tokko ta'ee injifannoowwan gurguddaa galmeessu kanatti dhimma amantaa keessa fidanii uummata walitti buusuudha. Gandaaf ganda walitti buusuudha. Akkasumas amantaaf amantaa walitti buusuudhaan tokkummaa oromoo kana bittinneessuudhaaf warri yaala jiran gidduu kana keessatti silaa ajandaa guutuu Oromiyaa irratti ilmaan Oromoo irratti ta'uudhaa qabu. Dhumaati ilmaan Oromoo karrayyuu ilmaan Oromoo sirna gadaadhaan of bulchaa jiranu takkaa nama hin tuqne uummata miskiina uummata horsiise bulaa jechuudha. Uummata keessatti ammoo akka Oromoo biratti Oromoon sirna gadaatiin bulaa. Mootummaan kun erga gadaa diigee gadadoo filatee waggaa sadan isaa lakkoofsee gara afuraffaa isaatti deemaa jira jechuudha.
Egaa ibsi inni baases illee abbootiin gadaa abbaan gadaa kadir hawaas humna shoror keessaa abaa'o shaneetiin kan hin ajjeefame jedha mootummaan kuni. Egaa achirratti immoo namoonni ajjeefamaniif obboleessi namoota ajjeefame achi keessa jiruu fi akkasumas hawaasni naannoo sanaa yeroo gadaan baalli wal hirkaa fuuchuudhaaf. Baalli wal hirkaa fuuchuudhaaf sirna gaggeessaa qabu sanarratti humni waraanaa dhufee marse sana booda humni waraanaa erga marseen booda hawaasa kana fuudhanii gara cilee bakka jedhamu tokkotti geessuudhaan yeroo dheeraadhaaf bilbilaan kaadiroonnii fi humni waraanaa waliin mari'ate hin ajjeefnaaf hin ajjeefnuudhaan waliin mari'ate sana booda gara ajjeechaatti erga walii galaniin booda namoota 14 ta'an warra sirni gadaa. Warri aangoo gurguddaan harka jiru qobaatti baasuudhaan rasaasaa rukutanii inni kaan uleedhaan fa'aa haala sukkanneessaa ta'een jechuudha. Uleedhaan lafatti tumanii ajjeesanii sana booda bakka lamatti baasanii namoonni achi keessaa namni lama miliqee ba'es kanuma jedha. Egaa mootummaan immoo kana ni waakkataa jira. Abaa'oo shaneenis. Adda bilisummaa uummata Oromoos ibsee inni baasee wanticha kana uummata nagaa afaan qabachiisuudhaaf uummata nagaa mootummaan daguuggaa sanyii irratti raawwateet jira. Kanaafuu qaamni walabatee dhimma kana qoratee gara. Murteetti akka deemu yookaan akka namoonni akka kana hojjetan akka itti gaafataman abaa'oon illee waamicha dabarseeti jira. Egaa. Namoonni kun guyyaa tokko achi bulanii ija isaaniillee allaattiin yeroo baasteetti hunda isaanii ija isaanii allaattiin keessa baaftee qaamni isaanii walakkaan bineensaan nyaatameeti kan jiraattonni argan jechuudha. Kun takkaa waan dhagaamiif dhagaamiif argamee hin beekne jaarraa kana keessatti wanta akka kanaa ta'uun isaa baay'ee kan nama gaddisiisudha. Inni biraa akkuma kanaan dura jennee dhimmi caalaa bultumee ammas dhimma wal falmisiisaa ta'eeti jira. Dhimmi kun hanga yoonaatti caalaa bultumee suuraadhaan illee viidiyoodhaan illee mul'achuu dhabuun isaa rukutamuun isaa dhugaa akka ta'edha kan ibsamaati jiru. Inni biraa. Mootummaan Itiyoophiyaa TPLF'n akka waan moo'aa jirutti kan inni bakka adda addaa bakka kanaan dura TPLF qaqqabatan deemee kan qaqqabataati jiru. Gama biraatiin ammoo TPLF namoota isaan raayyaa ittisa biyyaarraa booji'anii akka haasofsiisanitti Abiyyi Ahmad gara duulaa hin dhufne ijaan hin argine nuti bakka sanatti qabamne. Bakka sanatti booji'amne propagandaa waan ta'eef Abiyyi bakka lolaa hin jiru kan jedhanis illee hedduudha. Gama biraatiin ammoo bakka adda addaa mootummaan kun qabachuun isaa beeksiseetuma. Erga beeksisee ammoo. TPLF akka tarsiimoodhaaf waan kana godhan illee kan inni dubbateedha jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota kan keenya dhimmi amma nuti irratti jirru dhimma walootii dhimma amantaa keessaa baanee amma dhimma oromummaa keessatti haa deebinu gamanumaan ergaa koo isiniif dabarsaa warri maatii kiyya hin taane sabiskiraayib gochuudhaan maatii kiyya ta'a. Egaa oduuf odeeffannoo haarawaadhaaf waqtaawaa yoo arganne jenne kan isin biraan geenyu ta'a. Egaa hanga xumura sagantaa keenyaatti waan nu waliin turtaniif guddaa galatooma warri maatii kiyya hin taane sabiskiraayib gochuudhaan ammas maatii kiyya ta'anis ni jedha. Dhimma biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa nu tura.